Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Sagantaa raadiyoo daandii haqaa torbanitti guyyaa 5 kan isiniif dhiyaatu yommuu ta'u, afaan Oromoon guyyaa 3 roobii kamisaaf sanbata. Sagantaan afaan Amaaraa guyyaa 2 kibxataa fi jimaata isiniif kan tamsaatudha. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa musliimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. كبجم توتا فخردف توتا لقيه وتسقنتا راديو داندي حقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجنيف جالل اسنيف قبنو لقينيف تبين كتعمري بيا كيسف بيا علت كان أرقمتن بيا كيست مقالة باديات لقيه فتوني كين أرقمتن biyya alattammoo ardiilee adda addaarratti facaatanii kan argamtan kabajamtoota dhageeffattoota keen eeyyen jaalalli isiniif qabnu kan onnee keennarraa buqqaati bakka san jirtanutti isin haadha qabu akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha daadoo babaaroo nama sa'ii keessan nagaa diqqaa guddaan nagaa ardaan keessan nagaa qe'een keessan nagaa oolma bultiin teessan nagaa yooyaa jennee harka fuune kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 104 Noovembar 25 2015 sadaasa 15 2008 safar 13 1437 akka lakkoofsa hijrat guyyaa arbiyaa sagantaa keenya isiniif tamsaatudha. Asin jabaa goitaan utayirko durraasaqee durraa furimeerako angoon keetii kuwaanillee sibiraa bakka kunnee mee ollu kaasadaraa yaa hedduu dandeettii keetiin umte waa hedduu nasrii keetiin al tokko goitaa mee nu milladhu. Nidama ada fi birmadu asinjaba goitan utayirko nurasaki nurra furimerako angum kediye kuwani lesiba bakka kufne me olluka asada eyyen sadaasa 27 sagantaa raadiyoo daandii haqaa jalqabbii isii labsitee gama hawaasatti gadi baate bu'aa bayii hedduu qaxxaamurtee bu'aa bayii hedduu ceetee kinoo fedhii rabbii subhaanahu wa ta'aalaatiin guyyuurraa guyyutti guddataa guyyuurraa guyyutti sagantaa dabalaa guyyuurraa guyyutti ol guddachaa sadarkaa ishii dabalaa sagantaalee ishii bal'isaa alhamdulillahi rabbil aalamiin hawaasa keennaa kallattiilee barbaachisu hunduun tajaajilaa kinoo waggaa tokko guutuudhaaf guyyoota muraasattu nuuf hafe eyyen sagantaalee 123 dabran kana dalaguudhaaf dhugumatti bu'aa bayii hedduu keessa qaxxaamurre bu'aa bayiileen kun maal fakkaatan sagantaawwan raadiyoo haqaa dalagaa turan maal fakkaatan hayyoonni beektonni gaazexeessitoonni raadiyooleen biraa immoo raadiyoo daandii haqaarraa maal jedhu laata inshallah fedhii rabbii subhaanahu wa ta'aalaa eegitaate qophii keenyaa waggaa tokkoffaa kana ilaalchisee qophii qopheessuuf deemnu irratti bal'inaadhaan kan wajjin ilaallu ta'a gaazexeessitoonni raadiyoo daandii haqaa kan kutaa afaan Oromoo fi kan kutaa afaan Amaariffaatis bal'inaan qophii kanaarra hirmaatuudhaan adeemsa keessa darban nuuf seenessuuf ta'u inshallah rabbiin immoo akka nuuf laaffisuuf du'aayi keessaniin nu hin dagatina kan rabbiin hin laaffisin watakka hojjechuu hin danda'u eegi rabbiin nu laaffise immoo alhamdulillahi rabbil aalamiin sa'a 24 osoo hin dadhabin hawaasa hojjenna yoo kan rabbiin nuuf laaffise ta'e jechuun eeyyen alhamdulillahi harda satiin kan baaneef rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf laaffiseet malee osoo rabbiin kan nu hin laaffisin ta'e hojiiwwan kanneen dalagnee asiin bahuun ni jabaata ture alhamdulillahi rabbil aalamiin
kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 124 guyyaa arbiyaa isiniif tamsaasudha. Sagantaa keenyaa guyyaa har'aa keessatti qophiilee adda addaa qabannee dhiyaannee jira. Qophii keenya guyyaa har'aa keessatti qophii oduu biyya keessaaf biyya alatti odeeffannoon jiru maalidha jechuudhaan raadiyoon daandii haqaa bu'aa bayii hedduu keessa qaxxaamurtee bitaaf mirga bilbiltee odeeffannoowwan jiran sassaabattee gama istiidiyoo teknoo dhuftee jirti. Sagantaan oduu qophaa'ee jira. Obboleewwan keenya qophii qalamaa qopheessan diraamaa imaltoota lameen kutaa 8ffaa qindeeffatanii dhiyaatanii jiru. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti keessummas qabna. Keessummaan keenya Oromoo TV irraa Abdul Jaliil Abdallaa dhaamsa guddaa qabu turtii bal'aan wajjin taasisanii jiru. Miidiyaan Oromoo TV hamma dhaabbate waggaa 15 lakkoofsisee jira. Waggaa 15ffaa miidiyaa kana ilaalchisee sagantaa yaadannoo guddaa qopheessaa jiru. Sagantaa yaadannoo guddaa kana gubbaarratti hawaasa bal'aaf waamicha taasisaniiru. Hawaasni kun sagantaa kana gubbaatti argamee Oromoo TV cina akka dhaabbatus waamichi taasifamee jira. Obbo Abdul Jaliil Abdallaa wajjin turtii bal'aa taasifnee jirra. Miidiyaan Oromoo TV akkamitti dhaabbate, karoora maal jedhu irratti dhaabbate, hawaasa isaaf hojiiwwan inni hojjetaa ture maal fakkaata, maddi galii isaa maal fakkaata, karoorri isaanii maal fakkaata, akkasumas qabsoo hawaasa musliimaa dabre kana hojiiwwan isaan hojjetaa turan maal fakkaata kan jedhu kan irrattis miidiyaa raadiyoo daandii haqas ilaalchisee ergaa bal'aa dabarsaniiru. Turtii taasifne keessatti kakkaafnee jirra. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti eegin wajjin turtan taate sagantaawwan babbareedoo isiniif qabannee dhiyaanne kanaan ni bohaartuu, ergas irraa argattu, dhaamsas irraa argattu jennee abdii qabna. Nasri keetiin al tokko gootaa meenu mil'adhu miidhama adaada fi birmadhu as injabaa gootaa nu ta'irko nurraa saaqee nurraa furimee rakko angoon keetii kuwaan illee sibiraa bakka kufnee mee ollu kaasada. Hawaasni keenyaa biyya keessa jiru fincila guddaa geggeessaa jira. Fincilli gaggeeffamaa jiru kun maaster pilaanii magaalaa Finfinnee ilaalchisee kan waggaa dabre dargaggeeyyiin Oromoo lakkoofsaan 50 ol ta'an kan itti dhuman dhimma maaster pilaanii magaalaa Finfinnee irrattidha. Har'as deebi'uudhaan dhimmi maaster pilaanii kun kahaa jira. Abbootiin taayitaa mootummaa jaalattanis jibbitanis maaster pilaaniin magaalaa Finfinnee hojiirra ni oola jedhu. Dargaggeeyyiinii fi qabsaa'onni uummata Oromoo maaster pilaaniin kun hirmaachisummaa hawaasa Oromoo hin qabu. Fedhii uummata Oromoo irratti kan hundaa'e miti. Kanaaf dhimma maaster pilaanii magaalaa Finfinneef naannawaa ishee jiran irratti murteessuu kan danda'u abbaa lafaa uummata Oromooti. Kanaaf maaster pilaaniin kun hamma nu lubbuun jirrutti inuma hojiirra hin oolle jechuudhaan fincilli ka'ee magaalaa Ambootii hamma godina Wallaggaa lixatti babal'ataa jira. Guyyaa har'aa namni lamas ka du'e miidiyaaleen gabaasaa jiru. Odeeffannoowwan kanas qindeeffannee dhiyaannee jirra. Gama Amboottis bilbilee sochiin jiru maal akka fakkaatu hubachuuf yaallee jirra. Qophii oduu keenya keessatti ni argattan. Gama Ameerikaa kaabaa magaalaa Minneapoolisitti obboleewwan du'aniif Rabbiin haa araaramu. Maatii isaaniifis akka Rabbiin obsa isaaniif kennu hawwina. Sagantaawwan guyyaa har'aa qindeessee kan isiniif gaggeessu ana obboleessa keessan Hamzaa Booranaati. Gama kutaa teeknikaatiin obboleessi keenya Abdul Khayr hamma xumuraa sagantaa keenyaatti nu wajjin tura. Sagantaawwan keenya hunda dura kan dursu sagantaa oduuti. Sagantaa oduu guyyaa har'aa obboleessi keenya Abbaa Simnal Islaam qindeeffatee nuuf dhiyaata. Sagantaa oduu wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته odeeffannoowwan guyyaa har'aaf qabnu sin dhageessisnaa hangafoota oduu musliimoonni balaaleffannaa barkum lamaaf 5 baatii caamsaa keessa masjida Anwaaritti taasifame hoggantanii jirtu jechuun hidhaman akka mana hidhaa Qaallittiitti hidhaman murteeffame. Manni murtii waliigalaa masjidni guddaan Sheek Hojelee majlisoota seeraan alaa magaalaa Finfinnee jal akka seenu murteesse. Musliimoonni magaalaa Finfinnee fi Jimmaa irraa qaamota mootummaatiin ukkaanfamanii hidhaman guyyaa kaleessa 14 mana murtii dhihaatan.
naannoo Affaarit kan barsiisa Ahbaash cimsanii balaaleffataa turan Haaj Siyyum Awwal pirezidaantii bulchiinsa naannichaa ta'uudhaan filaman. Maanguddoon umrii 85 kan ijoollee isaanii wajjin waggaa tokko ol mana hidhaa Daseetti raarfamaa turan ammas beellamaman. Mormii karoora maaster pilaanii magaalaa Finfinneef labsii caffeen Oromiyaa magaalota Oromiyaa irratti dabarsee ture hordofee mormiin cimaan kahaa akka jiru beekameera. Dargaggeeyyiin Oromoo lama guyyaa wiixataa kaabaa magaalaa Minneapolis qaamota hin beekamneen kan ajjeefamanii fi namni tokko kan akkaan madaa'e ta'uu beekameera. Amma oduu bal'inaan. Musliimoonni balaaleffannaa barkum 2005 baatii caamsaa keessa masjida Anwaaritti taasifame hoggantanii jirtu jechuun hidhaman akka mana hidhaa Qaallittiitti hidhaman murteeffame. Balaaleffannaa barkum 2005 baatii caamsaa keessa masjida Anwaar gam masjida dubartootaatiin taasifameen balaaleffannaa kan hoggantanii jirtu himannaan jedhu kan itti baname yoo ta'u musliimoota kana gidduu isaan lama dhiiraa fi isaan torba immoo dubartoota yoo ta'an isaan dhiira dhiisuudhaan waggoota lamaaf himannaan akka itti fufu kan taasifame yoo ta'u dubartoota torbaan kanneen gidduu isaan lama lakkifaman taasifamee tureera. Dhumarrattis torbee darbe keessa isaan 5 irratti murtii dabarsuudhaan akka isaan mana hidhaa Qaallittiitti bu'an taasifameera. Dubartoonni hidhaa irratti argaman kunniin Keeriyaa Sammaan yeroo balaaleffannaan itti adeemsifametti barattuu mana barumsa qophaa'inaa kan turtee fi ammatti immoo barattuu yuunivarsiitii Arbaa Mincii yoo taatu hidhaan baatii 6 irratti murteeffameera. Hayat Hassan hidhaan waggaa tokko kan itti murteeffame yoo ta'u Mabruuka Abdii kan daa'ima baatii 5 garaa qabaatu ishii ragaa dhiyeeffattus hidhaan baatii 8 irratti murteeffameera. Muziidaa Faqqadee yeroo balaaleffannaan itti adeemsifametti barattuu mana barumsa qophaa'inaa yoo taatu ammatti immoo barattuu yuunivarsiitii waggaa lammaffaa yoo taatu hidhaan baatii 6 irratti darbeera. Aminaa Shakuur haadha ijoollee 6 yoo ta'an hidhaan baatii 8 irratti murteeffamuu ibsameera. Mootummaan Adwaay balaaleffannaa waggaa 2 dur taasifameef murtii hammaan ga'u kan dabarse jibbaansa sirnicha hawaasa musliimaaf qabu kan ibsuu fi hawaasni musliimaa cunqursa isaa irratti aggaamame irratti qabsaa'uu alatti carraa biroo kan hin qabne ta'uu kan ibsuudha jedhameera. Inni murtii waliigalaa masjiidni guddaan Sheek Hojelee majliisota seeraan alaa magaalaa Finfinnee jala akka seenu murteesse. Mootummaan dhaabbilee fi masjiidota hawaasa musliimaa manneen murtii isaa fi humnaan majliisota seeraan alaa fi ahbaashotaaf dhaalchisuu cimsee itti fufeera. Masjiidota bebeekamoo magaalaa Finfinneetti argaman gidduu tokko kan ta'e masjiidni Sheek Hojelee hifzii Qur'aanaa fi qaraatiiwwan adda addaa akkasumas sagantaawwan daawwaa itti adeemsifamaa tureera. Hojiiwwan keessatti adeemsifamaa jiran kan balleessuuf majliisa seeraan alaa kan mootummaa akka meeshaatti fayyadamuun masjidichi naaf mala jechuun kan jedhu irratti falmiin kan adeemsifamaa ture yoo ta'u manni murtii sadarkaa tokkoffaa masjidicha akka koreewwan masjidichaatiin bulu kan murteessee ture yoo ta'u majliisni seeraan alaa magaalaa Finfinnee man murtii waliigalatti ol iyyannoo kan gaafate yoo ta'u dhaddacha jimaata dabre ooletti masjidichi majliisota seeraan alaa magaalaa Finfinnee kan Dr. Ahmadiin hoogganamuun akka bulu murteeffameera. Majliisonni magaalaa Finfinnee yeroo adda addaatti salaata tahajjudaa dabalatee sagantaawwan qiraatii adda addaa akka masjiidotaatiin adeemsifamne dhorkaa kan turan yoo ta'u ammatti mootummaa fi majliisonni seeraan alaa kun wal wajjin ta'uun daawwaan sirriitti adeemsifamaa jira. Markazoonnis hojjetamaa jiru jechuun cunqursa raawwatamaa jiru dhoksuudhaa fi qabsicha dhaabuuf yaalanus musliimoota irratti miidhaa raawwatuun cimee itti fufeera. Ammas dhaabbilee biroo irratti tarkaanfii wal fakkaataa fudhatuu fi aqiidaa ahbaash babal'isuuf sochiin kan itti fufe ta'us beekameera. Musliimoonni magaalaa Finfinnee fi Jimmaa irraa qaamota mootummaatiin ukkaanfamanii hidhaman guyyaa kaleessaa 14 man murtii dhiyaatan. Musliimoonni kun wiixataaf beellamamanus sababa abbaan alangaa hin argamne jedhuun guyyaa kaleessaa kan beellamaman yoo ta'u dhaddachi waaree dura teeffateen ragoonni dharaa 4 man murtii lidataatti dhiyaatuudhaan obboleewwan 4 irratti ragummaa dharaa isaanii kan bahan yoo ta'u obboleewwan kun gaazexeessaa Khalid Tawfiq Misbaahi fi Kadir Muhammad irratti ragummaan kennamuudhaan dhaddachi waaree duraa goolabameera. Dhaddachi waaree boodaaf kan beellamame ta'us manni murtii basaastota mootummaatiin oofamu ajaja abbootii seeraan alatti gara mana hidhaatti akka deebi'an taasifameera. Akkasumas wardiyoonni mana murtichaa namootaan dhaddacha hordofuuf argamanii fi maatiiwwaniif dhaddachi borganamaaf beellamameera jechuun ajaja kennaniiru. Dhaddachi kanatti ragoonni dharaa kun namootaan itti ragaa bahan kan hin beeknee fi kan addaan baafatuu hin danda'in ta'us beekameera. Dhaddachi guyyaa kaleessatti hawaasni musliimaa lakkoofsaan guddaa ta'e bahee kan dhaddacha kan hordofe ta'us ibsameera.
naannoo Affaaritti kan barsiisa Ahbaash cimsanii balaaleffataa turan Haaji Siyyum Awwal pirezidaantii bulchiinsa naannichaa ta'uudhaan filaman. Mootummaa federaalaatiin barsiisni Ahbaash naannoowwan hundatti akka bal'atu dhiibbaan taasifamaa turuun ni yaadatama. Naannoo Affaarittis sochiin Ahbaashota muuduu kan taasifamaa ture ta'us sababa ulamaa'otaa fi bulchoota naannichaatiin sochiin kun osoo hin milkaa'in hafuunis ni yaadatama. Itti gaafatamaa waajjira haqaaf nageenya naannichaa ta'uun kan hojjetaa ture Haaji Siyyum Awwal namootaan isaan wajjin dorgoman sagalee caalmaa argatuun pirezidaantii bulchiinsa naannichaa ta'uudhaan filamuu isaanii maddoonni kennanuuf gabaasaniiru. Guyyaa kaleessatti manni marii naannoo Affaar walgahii ariifachiisa yaamuudhaan kan adeemsise yoo ta'u walgahii kana irratti aangaa'onni naannichaa muudamaniiru. Waggoottan darbaniif hoogganaa biiroo haqaa fi nageenya naannichaa kan turanii fi barsiisni Ahbaash naannichatti akka hin babal'anneef yaalii cimaa kan taasisaa turan Haaji Siyyum Awwal pirezidaantii bulchiinsa naannichaa ta'uudhaan kan filaman yoo ta'u naannichaaf waggoottan 5 dhufaniif bulchiinsa ta'uudhaan kan tajaajilan ta'uu waadaa kakuu isaanii kan raawwatan ta'us gabaafameera. Haaji Siyyum Awwal bulchiinsa naannoo ta'uudhaan filamuun isaanii barsiisa Ahbaash kan mootummaa federaalaatiin bal'ataa jiru akka naannoo isaanii kan dhabamsiisan ta'us ibsameera. Isaan pirezidaantii ta'uun filamuun isaanii aangaa'ota mootummaa federaalaa tokko tokkoof kan dhukkuba sammuu ta'es ta'uu beekameera. Haaji Siyyum pirezidaantii ta'anii filamuun isaanii hawaasa musliimaa naannichaa kan akkaan gammachiisee fi jidduu lixummaa mootummaan federaalaa barsiisa Ahbaash babal'isuuf taasisu ni dhaabsisu jedhamee eegama. Maanguddoon umrii 85 kan ijoollee isaanii 3 wajjin mana hidhaa Daseetti waggaa tokko ol hiraarfamaa jiran ammas beellamaman. Maanguddoon umriin isaanii 85 kan ta'an abbaa kenna Ayaa Muhammad Nuurii fi ijoolleen isaanii 3 Ibrahim Ayaa Muhammad Nuur, Umar Ayaa Muhammad Nuurii fi akaakayyuu isaanii Muhammad Yaasin wajjin waggaa tokko oliif mana hidhaa Daseetti kan hiraarfamaa jiran guyyaa har'aa mana murtii dhihaatanis ammas muddee 15 kan beellamaman ta'uu maddoonni nuuf gabaasaniiru. Mormii karoora maaster pilaanii magaalaa Finfinneef labsii caffeen Oromiyaa magaalota Oromiyaa irratti dabarsee ture hordofee mormiin cimaan kahaa akka jiru beekameera. Mormiin kun guyyaa har'aa magaalaa Amboo irraa ka'uudhaan magaalota Oromiyaa dhihaa Wallaggaatti tamsa'aa jiraatu maddeenni keenya nuuf gabaasaniiru. Akkuma magaalaa Amboo guyyaa har'aa 25/2015 hiriira fincilli barattootaa fi jiraattota godina Wallaggaa magaalaa Mandiittis qabsiifame finiinaa ooluusaa oduun biyya keessaa kallattiin nu gahe tokko ibsaa jira. Humni waraana mootummaa wayyaanee hiriira kan bittinneessuuf wayita yaalu lolli hamman hin jedhamne hiriirtotaa fi humna waraana jidduutti uumamuu irraan kan ka'e dhukkaafni humnoota waraana mootummaarraa kan itti dhukkaafame ta'us ibsaniiru. Kana ta'ullee garuu uummanni Mandii tokkummaan gaafii mirgaa gaafachuu irraa gufachiisuu akka hin danda'amin ibsamee jira. Hiriirri kun dhimma maaster pilaanii magaalaa Finfinnee fi naannawa ishii walitti makuu jedhu qormu yoo ta'u waaree dura naannoo sa'aatii 5 walakkaa irraa jalqabe hanga odeeffannoon kun nu dhaqqabetti akkuma finiinee itti fufetti jiraachuus ibsanii jiran. Gama biraatiin hiriirri kun dhaadannoowwan garaagaraatiin kan dabalame yoo ta'u biyya teenya murree alaagaaf hin kenninu OPDO'n hanga yooma alaagaa waliin dhiiga uummata Oromoo xuuxxii kan jedhu keessatti kan argamu ta'us beekameera. Mormii cimaa guyyaa har'aa geggeeffame kan irratti namoonni 2 akka ajjeefaman Oromiyaa Miidiyaa Neetwork maddoota isaa tuquudhaan gabaaseera. Kanumaan wal qabatuun guyyaa har'aa barattoonni mana barumsa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inna magaalaa Amboo hiriira nagayaa geggeessaa jiraatu maddeenni keenya nuuf eeraniiru. Barattoota kanneen irratti qaamotni humnoota mootummaa aara nama boochisu darbuudhaan barattoota miidhaa kan turanii fi barattoonni hedduun yeroo ammaa kanatti kan miidhamaniif hedduun isaanii gama baadiyyaatti kan baqatan ta'uu maddeenni keenya turtii gaazexeessaa Hamzaa Booranaa wajjin taasisan gubbaatti tuqaniiru. Gaazexeessaan raadiyoo daandii haqaa magaalaa Ambootti bilbiluun odeeffannoo jiru sassaabuuf yaalii taasisee jira. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Hello yoo akkam nageenyi badhaadha. Hello. Fayyaa akkam nagaa fayyaa jirtanii? nagaa. Baga jiraatta bilbila keessan obboleewwan keenyaa irraa arganneeti odeeffannoo barbaannee ture gama keessanitti ka bilbila jirru raadiyoo daandii haqaa irraa bilbilaa jirra. Tole. Mee haalli jiru maal fakkaata? Amma naannoon isan jirtan godina kamii magaalaa kamii irrattidha fincilli diddaa garbummaa yeroo ammaa kana gaggeeffamaa jira maaster pilaanii magaalaa Finfinnee kana ilaalchisee sochii gaggeeffamaa jirutti jira mee naannoo kamii jirtanii sochiin jiru immoo maal fakkaata yeroo ammaa kana? Ayeeka nuti kan jirannu Oromiyaa godina Shawaa magaalaa Amboo keessadha. Sochiin kunis fincilli diddaa garbummaa kunis guyyaa har'aa kana
sadasa kudashani balama fi sadika ko fa abshana guyyaa har'aa kana Lambo mana barumsa tokko fi sadarkaa lammaffaa Amboo keessatti qabiinsa guddaa jedhamu kun kan inni jalqabni isaa kan inni jalqabee gama keessa saaxilan irratti jedhama keessa saaxilan barattoonni yeroo galuudhaa fi hiriiranii jiranitti walitti qabamanii sagalee dhageessifannuu atoo gara kutaatti gallee barnoota hin jalqabiin sagalee dhageessifannuu qabna mormii qabna qabna waan ta'eef sagalee keenya kana dhageessifannaa kan jedhudha barattoonni walitti qabaman isaanii sagalee isaanii dhageessifachuu jalqaban yeroo isaan dhageessifachuudhaaf jedhanitti daayirektarri mana barumsaa sanaa Amba itu misal kerjamu dari cara mana bermasalah sih, tapi kan ada nonton, ada nonton sisi ofisa, ada nonton sisi, ada mal segi sanjur ubarat tu kati, jadi sini barat tu kan, cara kita tapi sejalan barat tu kanan, simpunan tu tukung ke, ni bagi kalian simpunan sini barat tu kati ada nonton kati kan kalian jadi kali sana lagi sesuatu kali. Ini baratun nilai kinuti karena jati ini karena bisa naga kabeh karena terus kabeh karena demokratawa ini sajaleknya tadi juga na lagi kinusunan tani funana nung kamno warri funana nung galle karena si nung si pindaru sajaleknya tadi siparna karena jadi aceh sagale sari tadi siparna bahaya alat tunare dan berwahid pembayu jadi karena kadinoni magaliti si bujitoni magaliti dari karoni maru berdin dalam sana ande dan kunni tinggalnya kami berperang kaga dimbane mana barumsaki barattoota mana barumsaki sattikorkanii jechuudha. Qaamonni humnoota mootummaa naannoo sanitti argamanii tarkaan barattoota irratti fudhatan jira. Humnoonni nageenyaa kuni barattoonni kuni tokko kan isaan fudhatan tarkaanfii jalqabaa waraana. Mambani matatti makamani uummanni isaan snayeri dan biratti ta'anii karaa sagaatiin dhagaatiin darbatiin qabeenya namoota miidhamtoota murteessin qabeenya mootummaa kan barbadeessin yoo naga qabeessa ta'een daandiitti baanis isaanii jechuu jalqabanii achii booddee kan waraanaa isaan waraanaa bittinneessaa humna bittinneessaa jedhamu sun barattoota dura goree yoo addaan bittiin suudhanii barattoonni nuti karaa nagaa sagalee dhageessifannaan mirga uummata Oromoo kabachiisna harka isaanii gara waaqaatti ol qabachuu barbaadan dhagaatiin darbamu isin darbamu waan isin goone sagalee dhageessifannaa jedhanii mormii nolee adda addaa master plaanii Finfinnee fi lafti magaalota Oromiyaa sagalee uummata Oromoo immoo kaa'uu qabaa dantaan uummata Oromoo eegamuu qabaa sajjeen Untuk sekarang anak kita mana yang nugat di semua kabu, kantor Oromia timban dati saya ada masalah sendiri akan cukup tu ada cukup di apa Oromo apa di kedalaman kawan tu saja kan tarik nolak pakai perikan lagi satu kan akibudi atau sandan dan berat aja tu saja ini ditunjuk saja dua gore arah semua nama ada cufi nama konsultan dan sana itu kafe barat tu ada barattoonni sun akibudi sama dia kita kan prinsip amma baat ya kita ini anak pun barattoota kana duukaa deemee ayyachaa oole barattoonni baay'een ammaan kanallee hin galle biyyatti facaanii baabbii iddoo jiran illee beekamu baay'ee akkasii katanii humni waraanaa magaalitti marsee jiruuf karaa illee dhabanii waan nyaatanii fi iddoo bulan illee dhabanii baadiyyaatti ramaa jiru ammaan kana barattoonni baay'ee. Tole obboleessa keenya galatoomii odeeffannoo nu dhaqqabsitee fi godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo keessatti wanni gaggeeffamaa jiru kun gara magaalalee biraa akkasumas godina gara Wallaggaa Lixaatti tamsa'aa jiru odeeffannoo jedhu nu dhaqqabaa jira. Kanaan wal qabatee odeeffannoon isin qabdan jira. Bakka Oromoo kan itti fufuu asii duwwaa hundaa'e bakka uummanni Oromoo jiru fedhii uummata Oromoo dantaa uummata Oromoo eenyummaa uummata Oromoo Wallagga jiru Lixa jiru Abaa jiru Ararge jiru eessa jiru hundumaa kan miidhu fedhii waluuti eenyummaadhaa dhimma dantaa sabaa fi dhimma jiraachuuf jiraachuu
Qabsoon kun asuma magaalaa Amboo yookiin Shawaa Lixaatti kan dhaabatu osoo hin taane daangaa kan bakka Oromoon jiru kanatti illee kan itti fufuudha. Kan kana duubaadhaan dhaabatu osoo hin taane amma uummata keenya baasiin uummata keenya deebii argatutti waan nama barbaachise kan kallee ammallee itti fuunaadha. Naannolee biraattis magaalaalee biroo irrattis itti fufuu ta'uu Tole obboleessa keenya odeeffannoo kana nuuf gumaachuu keetiif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaatiin si galatoomfanna. An kan si wajjin ture obboleessa kan kee Hamzaa Booranaati galatoom. Ayyee nagaa sinillee hora bula. Ayyee horii bula obboleessa keenya. Dargaggeeyyiin Oromoo lama guyyaa wiixataa Ameerikaa kaabaa magaalaa Minneapolis qaamota hin beekamneen kan ajjeefamanii fi namni tokko kan akkaan madaa'e ta'uu beekameera. Ijoolleen ajjeefaman kun dargaggoo Rastaa Muhammad Abubakkarii fi Abdullahi Abunii yommuu ta'an kan rasaasan miidhame lubbuun jiru ammoo dargaggoo Obsaa jedhamu akka ta'e gabaafameera. Qaamonni dargaggeeyyii kan galaafatan kan hamma ammatti hin beekaminii fi poolisoonni magaalittii ammoo dhimma kan gad fageenyaan akka qorataa jiru beekuun danda'ameera. Obboleewwan du'aniif rabbiin isaaniif araaramu maatii isaaniifis rabbiin akka obsa kennuuf hawwina. Odeeffannoowwan guyyaa har'aaf qabnu kana fakkaatu qophiiwwan hafan wajjin turtii gaarii. So hawaasni muslimaa itti jiruu fi barnoota aqiidaa qulqulluu barsiisu akkasumas odeeffannoo gocha garaa jabeenyaa kan mootummaan abbaa irree hawaasa muslimaa irratti geggeessaa jiru hawaasa muslimaa kan biyya keessa fi biyya alatti argamu hundaaf odeeffannoo laachuuf raadiyoon daandii haqaa 27 2014 tamsaasa isaa eegale. Raadiyoo daandii haqaa. Hamma danda'ameen adeemsa waggaa tokkoo kana keessatti hawaasa keenya wal hubachiisuun gama raadiyoo daandii haqaatiin yaaliin cimaan taasifamee jira. Adeemsa waggaa tokkoo kana keessatti seena biyya keenyatii fi seena uummata biyya keenyaa hamma dandeenyeen hawaasa keenya biraan gayuu yaallee jirra. Raadiyoo daandii haqaa. Seenaan muslimtootaa akka guutuu addunyaa kaleessaa keessa turetti maal fakkaata? Har'a hoo maal irra jira kan jedhu of duuba deebi'uudhaan qabatama amma jiruun wal madaalchisuu yaalee jira. Raadiyoon daandii haqaa ummata muslimaa biyya keenyaa addunyaa gubbaatti argamu wal qunnamsiisuun hawaasa muslimaa biratti riiqicha guddaa ta'ee argamee jira. Raadiyoo daandii haqaa isin qobsiisu qobsuma barakaa sinirraa haqabu sharrii makhluuqaa salaamun alaykum jarri daandii haqaa. Raadiyoon daandii haqaa dhimma amantii cinaatti dhimma hawaasummaallee xiyyeeffannoo keessa galchuun haala jiruu fi jireenya baqattoota lammiilee biyyaa gadi fageenyaan gabaasaa ture jira. Filannoo bara 2007 kan mootummaan sagalee hawaasaa saamee ture jalqabaarraa hubannoo kennuuf gabaasa jiru hawaasaa dhaqqabsiisee jira. Raadiyoon daandii haqaa tamsaasa sagantaa isaa torbaanitti guyyoota 2 dabarsuun kan jalqabee ture booda irratti sagantaalee birootti dabaluun torbaanitti gar guyyoota 5tti ol guddisuun sagantaa afaan Amaaraatis of keessatti ammasuun hawaasa isaa tajaajiluu irratti argama. Raadiyoon daandii haqaa erga hundeeffamee takka 2 jedhee waggaa tokko lakkoofsisuuf guyyoota muraasattu hafaa. Bargaa falmattanii jaalay dawaan gaarii arraa galmaa geessee nu garsiiftan firii isin hagargaaru nu dheeradhaa umrii. Raadiyoon daandii haqaa ji'oota darban kanneen keessatti bu'aa hedduu tanfatuun bu'aalee mana hin jedhamne galmeessisee jira. Oduuf sagantaalee isaa cufa karaa danda'ame hundaan hawaasa bal'aa biraan gayuudhaaf appilikeeshin Androidii fi iPhone saatalaayita ziinoo reediyoo fi sabquunnamtiilee hawaasaa kan garaagaraa irratti
dhimma bahuun hawaasa isaa tajaajiluu irratti argama. Of duraatis kan caala ol guddachuun gara sadarkaa televizyiinatti tarkaanfachuudhaaf hojjettoonni raadiyoo daandii haqaa yaalii cimaa taasisaa jiru. Maarree isinis dirqama isanirraa eeggamu bahuun waliin taanee raadiyoo daandii haqaa kan haa guddifnuun yaamicha kenna. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Raadiyoo daandii haqaa. Rabbii wajjin jira falmattoota haqaa warreen addaan baasu tuuta callaa baaqaa ashabbaarii janii ittis baasa maqaa namni kan deemu galmanuu madakaa namni haqaan deemu galmanuu madakaa bagaa falmaatanii daalaa dawaan gaarii aadaa galmaa geessee nu barsiiftan firii isiin gargaaru nu beeladaamuri. Kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa ammas kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Kanatti aansuudhaan qophiin keenya diraamaa imaltoota lameen kutaa 8ffaa wajjin turtii gaarii. Assalaamu alaykum jedheesin gahee galanne kan rabbiiti kan waliin nu gahee meeqa umriin dhumnaan addunyaarraa ka'e yaa rabbi mu'mintoota harkaa kan kee gahee yaa Allah nama diinkeetii jecha bahe. Qophii qalamaa birri wanni rabbiin uume qalama ableen qalamaatis qalama. Dhugaa qalamaan deeggarree dhara qalamaan mormina kurtiin qalamaa torbaanitti al tokko isiniif dhiyaatti qabxiilee adda addaa of keessatti hammatti diraamaa walaloo asoosama walumaa galattu hogbaruudhaan haasofnaa toltuu wal ajajnee hamtuurraa wal dhowwina kaayyoon keenya barsiisaa buhaarsu buhaarsaas barsiisu marti keenya reediyoo daandii haqaa haa caqasu. Imaltoota nu marti lubbuu maaliif dagatii. Imaltoota lameen rabbumaatu uumeen kaayyoon uumeefis quraanaan nuuf himee isa tokkichomsuu taqwaasaa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee isa tokkichomsuu taqwaasaa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee. Imaltoota lameen. Drama radio barreessaa qopheessaa mujaahidiin haroo gulaalaaf qindeessaan abul khair taatonni garee ahlul khairii sponsor keenya hawwitoota nasrii. Imaltoota lameen rabbumaatu uumeen kaayyoon uumeefis quraanaan nuuf himee isa tokkichomsuu taqwaasaa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee isa tokkichomsuu taqwaasaa nuuf dhaamee ibaadaaf nu uumee ibaadaaf nu uumee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa akkam baale. Fayyaadha ilma qiyyaa gume. Fayyaadha. Nagaa abba warra isaa dhufte immoo. Dubbii dheengadda eegaltanii suutaan isinitti majeessan. Taman guddummaa sheekatti meennee si biraa deemne san. Bari sinumaatu manni isini dhimmi isaatii guyyuma biraan nu himtanaan jettanii. Sirri guyyaa san manaa dhimmisa. Anis akkumaan isinitti hime sheekaa hojii duraan wal lolan qabnu. Hayyee. Ammoo gaa ni jirti miti takka waan inni kalaqa san seene. Sirri dogongoruu numa jirti ilma kiyya na'am. Adda isinii baasuun fedhe. Hayyee. Keessattuu eegaa hajii bara baarsaan isin dirbanaan jaanii. Hirriibni irra barbaane dhugumaan ishoo. Sirri bari alwa kiyya qaxara cabtee inneeti nuti sheekaan ifduuba deebi jennee itti dhaamannee biraa yaane. Haqa walitti muftaanaan takkaa isheenii fayidaa waan irra dalagileen qabu. Hayyee. Isaaf eebbaan keellee hojjuma guddatan. Eessaa baay'ee. Ollaadhaas akkasii beekte. Hayyee. Dubbii san kana daleessanii maallaquma kana silaa maallaqni kun beektaa siirii ammayyaa jedhanii maallaqni. Hayyee boolma kiyya. Isumaatu salaaddiin nyaanna qofa beektaa jiroo. Ati hedduun beektu karaa ammarreessaa san galanii tujjaara karaa wanta kanaaf hedduun beektu inni meeshaa biyya alaatii faa fichisiisee akkana eegaa beekte isa santu xiqqoo an dubbii qidhatana hedduu keessan beeku inni gaa jarri waa biyyaadha maarree dhabamsiisuu qabna naan jeetuma. Nama abriin tattee dibbeen danyatana hawwaa. Namootni miniiti qarshii 30 kennee beekte. 30 si kenne. 30 ati amma beektaa qarshii 30 keessatti nafne.
taan ni nu dugas ni tu tugas ni tanhedu barmalini kun barakatu bariya malini halali ergatin kun yo halal ratin basin wa takbar khan ka warmaqi hayame wadis kuno malagni sadumi shenan sanin umte wala kaysa jirti sirri akkasittiin ka obboleessiyyalee sababa yeroo dhaame tasaasanillee gaanirraan irraan fatinaadhaati ilaamma kun wayyaa malee hin fayyine sirri dhaqqabdee yaalma kiyyeef dhaqqabdee rabbiin si dhaqqabde tanaaf jecha sheekatti narraa himeetummaa nuuf ijjan dura abbichuun hin qaanfadhee beekte hime menaa sirratti manaam inshaa akkasiiti niin jarjara baay'ee assalaamu alaikum waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh deem balaa jalaa rabbi si haa baasu amiin amiin sheekh haaya nagaa amate kishotti addeesseetiin ka singili qiyyaas dhukkee bakka biyya garagalcha the best one sinja takka muuziqaa kana sirba kana agareen beeku maaliif qiyya waan ta'eef akkana na fakkaata moo no san qofaa miti miidiyaa hundarra galakkisuun qaba FM jettaa wala Oromiyaa jettaa hundarrattu أبغى أدولة أبانجا مو شيخان جان مالك ندولة أبا hello السلام عليكم وعليكم السلام هاي عبد الرؤوف هذا إيه أبا كم هاي عبد هذه نقدت لكاتا هاي نقافت أبا بيجودون نقاشتين نقدت هانجتا مال قدت يا أبو عبد الرؤوف أصلا عبد الله no akkasii miti abbaayee ana biroof mawar beeytee jechuun xiqqisho maqaa tokko haa jijjiirradhu malee. Ati maal jirta amma wanti jirtu ati yeroon amma dhufuudhaa keessa moo hin geenye? Yeroon beeytaa amma baatuma takkaafe bakka singiluma tokko qofaan xiqqisho gallakkisee jechuudha. Singilii eegalte ati amma amma booda maqaa abbaa hiijaa jettee ani ilaal ilma ishee hiijaa jettee maqaa danda'i sitti himiitiin jiraan. maqaa kan kee gubaafatu jijjiiratu maqaa abbaa keetiis ati Abdulafuuf malee Abdulafuuf kiyyaa miti amma booda. Gaabba kanan jeen gaasa maal taate maqaan kiyya dhugaa maqaa kiyya jijjiireetiin jira obsaa elemoo jaa maqaan bakka har'a booda ati ilma kiyyaa miti yoo akkana taate amma sinisteera tasa fittee dhufuu qabda dirqama waan isu gorsu jira an akkana maqaa kiyya na balleessite ilma sheekaan naan jaa hoggaan asii biyyaan gorsa jee muuziqaan haraam akkamittiin jaa ilma keetu muuziqaa baasee naan jaa maali alaamaan akkana ilmoon ofii nama jallattu sana ilmoon gaafa jallatte hafana hin jiraa jettu maal akkana jallinne akkanaatu. Amma faazar dubbiin ruwalaaf sigaa dubbiin ittiin guddisee amma dubbiin ittiin dheereessin kaa waa hunda ni ilaalta ammaan tana dubbiin ittiin dheereessin. Ajaa'iba aqummaa irraa takka faazar jechuu kana afaan guddinaa akkanaa fidde an quraanatti si quba qaba ati guddadde tokkichummaa rabbii dhiiftee takkittii jaada jettee waan biraa odeessuudha. Kana haa dubbiin ta'e hanin sin dhageen ibseetati guddina kan keeti. Bara waa hunda gisee jirra. Abba en beektu saati ni tooba namaa egaa ilmiin xiqqoo namaa jeestii jaan ati hedduun baranne isa maali? Keeppilis amma nan ta'u wakimme amma fagdii fi waan jechuu deemaa bizii ta'eetiin jira dhiifama guutaa akka baay'ee nagaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu asgargari nulaleka. Walaikona. Nabaanasa. Hai. Ati Abdurrahman miti? Okay, nabaanasa. Sini rakaka pokona manzuma se diro. Maal jechuu isaati? Ana maanta? Hasim baanan dhageysu. Ati Abdurrahman miti? No, maqaan kiyya obsaa jaama ati eenyu? Maqaan biyyooti jijjiiramu eegale abbe. Okay, eenyu siin jaan ammaati waan biroolii simee eenyu siin jaan? Turaan na wallaalteessa bara an maayir ilma sheeksaaniiti. Okay, is that ya miti? Maal godhuu dhufte kitaaba bitachuu dhufte magaalaa guddaa? Kan qofaa miti as yuunivarsiitii Adaamaa kana nagayeetiin dhufe. Asii barnoota isaan geessisa? Okay, an barnoota ittumaan jira graduate godheetiin jira. Maal amma akkam jirtare? Yoom anamma barnoonni as na dhaqqabnaan as dhufee bara abbaan kee dubbisii naan jeetiin isaas yoo agartee wal barbaada wal dubbisaa naan jennaan si barbaaduttiin jira dhiyeenya kana hunda maal hin mul'attu? Faazari kana bataan bakka hedduu isheen gorsee jedhamnaan namatti ergaasa. I'm sorry. Hayyee bakka awwaala garraa gaafa biroo anis asumaan jira.
ولا قرا أنا في البلدة إيش لو كويس كنا كبدو كيشو ناسوي مالي فكر جرجرتا باي بقى قرانتنا وان انت كيشو يرجروا انا قاعد سيفيل بلا انا سيفيل بلا اوكي ايش ما هاتو اوكي ليفي تمام كيشو يدلوت كيشو ده كان باسمه يا عبد الرحيم تاي أمو يا المهية وانا كنا خمسين باسو تريلين كتير تلوث نامبر خطرات أورته دومه أباك يا أمو شيخا كنا وجين كذي متى القبته دي مولك أم فته مالي تنتين يا جامو تاي أمو ربي سدادو أو مازر نوديس جامع خنا تابعيات أتواني ألبوم غيره تنباسه مكاسا مكارادي سمتي نوچين تتريو برباد فري خمان سي بيتا بكا خاصه تو كتين فري خمان سي نكا بكا برباد تازي خمان ليتو برباد يا عبد الرحيم ديتيمي غا واي ناسي غورسيتا نوندا ديتيمي فراتشو ديتيمي هاي قرانا كسي دران قرات سنت ديتيمي عرب مخيخه قران قرات هايني اكنت ديستخناو يوني في خني في قران قرات ساتي ربي سيفاي يو عمو ديتي خني في سربان سربي ساتي ربي سياقب رب مخيخه ناو يو هاتي كنو خا علم راقه قوات ساتي بليز ماذر نديس غا بكا نديس أبارسك مال ونينا أبارسك دينكا ترى تيسون راو كدين دبر بكا من مخنا سيافا متى بكا سرادي مي سيدي سبكا أدروف كوت مالي أكن جدرين أم في كردو هذا هني بر أولي سروا مالي كان سكر جدي أمي هو أمارا جامع سيفانا السلام عليكم وعليكم السلام عليكم أي سلبت زبنا كان هاي مالي رانفتتي مالي ثبت خريج إنجتنا ياي أوت كيشو بيركيتي مر في بيته هاي أوت كيشو بيزي تيتين جراما مالي هاي بيجاوات كلنا في النهار كم دوبا تستبر دي ميجي شو أجيتين أبارك كلها ما قلبي دوبان رفيعه يا كلها فانيتا هاي أكملتي مالي ما تماتي نو بكاد كيشو مازري وجهني ولتوني بيتا وما واي خيار هنولا تيسيني سوال انتهى نانجتي بكا أنا دون أري زعيم خيار تقول لنا كأبو بربادة بكا انتهى بكا ما بيجي تيجي جرامي تيسيني ولا ها مالي وانو مجي ايجلت يان كانتي أشتي ستفوفتين سا إيه بكا وكان تايت كيشو أنا جي جورة بيسه بكا أبارت بيته سوابا سنم بكا أنا خيار سينسين كابو إيه بكا وتين عليك أنا بكا دنابا سو ديجرا بكا Oh, abu intani duba. Amma duba anta kadang tujura. Atika kadide jira, watin kunalicha dima baka dawasu da dabetin jira. Akasta tu baka malik bil duba ifa mangafan ne malu gasan takaw gumasanu ifa mangafatin. O gasan baka do aretin jira sa na khiyato kollin na kabu barbadi ture. Ono suka indandenya baka amanta na kasmale intani baka dubi. Baka akasta tu amanta na bilbiliti ifa magafadu selattu garan hada injabatu gaitamti. Metilla la. Hello, أمي أكمل نجام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا أمي قافتو أرتينا بارتوكا سرنجرو وكاربنا فيها سرنجرو سلاكا نوبينا غران هذا ودنجا باتو دچيرو تجاني مما دعاء نارو ديوان كنا ذكربنا رام بسبكا تيكيشو جيكا ما تنجرا بكا توبو چومبر بعد مي خرانا دي بما او ما يد سربدي سي تي يا تجرو ما اندي سوما اندي ساتي مي دعاء نارو دي مي دعاء من ناجبات مي اندي سا هاي Antunis ganada maer kunis ni du faje malo yaw abu faraduna sumran no hago me isu khananta ega eddu je kame sinjir hey warmana o maer
هاي كم نجا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الرمو هاي تيجي سلام تمان إقلتوي. لي سمعكم ترى نتي ده فران خنا مالين جرو. إذا بكتين جرا جرو وران ترى دي فما. إذا بكتين ديم من سامال تادقلو فول لكيمو. بجمرة بجارة سبدا جراتي ما لسه. نادا بيمي وانا مدرسين ستيما. أصو جنون تمي دورة سنديسيتي. أمتي بالبلت مكان. نوان بالبلي فكروا جيرا ما بدو أنا كره. جران هذا كرو برجع إنجباتو تيمان سنجته. سيمبكا چنكين كابو يواتي وجوما خنا دي سربين سيارة رمنا إنجته بكا إسانو. دوبا جيرا ما فرتنا كره. أما تي لا كل لما تكشو نوجر جيرا مني. هاي. ربي فرماتها في دو. أبشر أتيس كا ميسان وان سن ابتياد دوان إيسيكا كنا ما ندوبا وني نانجت سن. أما دقيقة خانا إسكره بوسما واني شو جرو بكا artistiin tokko seenee tu moodara kara tokko bakka kufeen duusee taa'u jaan duuri fatee bara mallee waan hin keessa jiru bakka galgalaa rafaa mullee mallee kun amsoona mukee isaan garagalaa jira irriin nan fura duuji qamaa jira bakka. Bakka du'i jechuudha. Du'ee bakka ol beetu waan boodaan ol beetu bakka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Abu Rabbin katimana man balleessine abbuleessa. Duuba ati hoo rizarviidha sanduuqa kaayattee qabdamu mee maali osoo sanoo si tahe mee maaltu si dhagama yaa abbuleessa kee maali sa sammuun tee xiqqeeshuma si yaadduusa osoo tana agartuu nama duutiin gorsine maaltu gorsa jettee akkana teessa duuba amma mee. Ani tu jijjiiramaa jira bakka ammaan tana lubbuu kiyya karaa rabbi deebisuun qaba hedduu isheenuutti jira dhiiroo quraaniin tana dura qareessanoo namni wanni kun hin gorsine wanni gorsuun jiru anumaaf deebi'aa quraanina kiyyasan duraan tokkicha jeetii yaamachaa ture amma takkitti deebiseetiin takkitti yaamachuu jira akkamii amma rabbiin anumaaf dhiisaamee quraanina numa deebi'aa maasiyaadhaan dhabame na jira. الله ربي برا غفور رحيم يو أتخرى إسا غرغرتي توبا غوتود توبته كيست تشينان كيس يرتو يجون مالي سيندي بنايا بوليس خي مين نما ججبا بركا أكا صحابوتا نما صحابوتا ميكا فيت أكا وحشي كنو هقا أفغرغل ربي بر نما أرارمي فيتما أكا ست إسلام ما كيس سبتاني أتي وان كان الرأيو دي بتربي نافن أرارم جتي يا دلا تقنطوا من رحمة الله جي لقا والله نوان بيغلدا ما سياتنا دون رغوتي بيتنا إفنا دقا هما ما انتنا وكا آخر ربي ديبو قبي دا ربي نهار أرمو وكا واتكا مونين ايغنجرو نمي دوتين غرسيني واني إسا غرسنجرو خانا هدو شيني تنجرو والله لساني قبرات شومي مومال نانجت سا والله فداكي چلے فکر چلے گرگلے مچمان نتے بہن انا لله و انا الیہ راجعون یا پولیس خیا گه زان اموماتی ان شاء الله سگلیتی بریدو دران بدی تا قرآن اسا میدی بیسخا اما نما دے متہ خابو نما جل دیمو میتیسا ان شاء الله تن والله مقام باغی یالے بلیزے می نما مقام بلیزے نگا بادی سخا وای ورخنیا گرو ماہر آتی akka shariiqaa taatee gorsuu kee karaa rabbi irra na deebisuu keeti fedduun si galate unfadhaa. No problem. Immoo nam takkatti illee namni hojiin tiyyaa dubbatu maaliif waa hedduu waan ni jee bakka hojummaan kiyyaa dubbatu kana boodaati namatti sana ni bini inshaallah. Hojiin kiyyaa jettuniin sirraawaa jechuu keeti. Humaa muradheetiin jira. Inshaallah taala abuu wallahi. جزاك الله خيرا أتي هنغنو ما وربين إفسيادة جيسون كوان قدادا دعاء رخيسانيك أنا تكونيس نوكاج إلكين سانيك إبلم تنسا والله إن شاء الله دوبا أمان تناكو نزوري جيسيتي وان كتروك أبن هنك أبدو كاي أمو مشاورة سينيتي ميعر مدور الدوري سانيس بامسانسرة إكاتي وكي يقول قدا جراكو تسي قوني ديمناتي مواجه نينغا وما أمرانكا قلتهم ما يرخي حكيمي مي ربنا لك بي الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله خربنا سترين لك
obboleewwan keenya qophii qalamaa qindeessanii nuuf ergan baarakallahu fiihim jazaahumullahu khayran kabajamtoota hordoftoota keenya kanattaan sudhaan qophiin keenya qophii keessummaan keenya guyyaa har'aa Oromoo TV irraa obbo Abdul Jalil Abdallah jedhamu Oromoo TV'n hamma hundeeffamee waggaa 15 lakkoofsiisee jira. Hundeeffama sarraa jalqabee waggaa 15ffaa isaa sababeeffachuudhaan sagantaa yaadannoo guddaa gaggeessaa jiru. Sagantaa yaadannoo kun kan gaggeeffamu sadaasa yookaan Noovembar 28 guyyaa Sabtiiti. Iddoon sagantaan kun itti gaggeeffamu Ukraine Event Center 301 Main Street North East Minneapolis. Yeroon sagantaan kun itti jalqabu sa'a 2 waaree booda akka ta'e beeksifamee jira. Kanuma wal qabsiisuudhaan sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti qaama Oromoo TV irraa bakka bu'e obbo Abdul Jalil Abdallah wajjin turtii taasifnee qabna. Hamma xumura sagantaa keenyatti nu wajjin tura. Innal hamdalillah alfi alfi marra fasalli wasallim ala khairil wara. Innal hamdalillah alfi alfi marra fasalli wasallim على خير الورى وآل وأصحابي أتباع تمرا نجين ربها هجرة هندرا وآل وأصحابي أتباع تمرا نجي أبرمن يا هجرة هندرا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كبجمتوتا فدقيفتوتا هردفتوتا سغنتا راديو داندي حقا سغنتا كينيا غيا هردا كيستي كيسوما قبني دي هنجرا كيسوما كينا كون غيا هردا ergaa guddaa dabarsan qabani keessummaan keenya kun guyyaa har'aa biyya Ameerikaa kaabaa Minnesota Oromoo TV irraa keessummaan keenya kun isaanii nudha jalqaba inshallah yeroo ammaa kana qilleensa gubbaa argamu inshallah isaan maqaa isaanii of nu beeksisu jazakumullahu khairan mee jalqab salaamadhaan jalqabna assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtan alhamdulillah nagee jirra isinoo alhamdulillah rabbil alamin baga jiraatan inshallah mee jalqaba gama sagantaa keenya tosoo hin taakkiniin dura keessummaan keenya guyyaa har'aa gama sagantaa raadiyoo daandii haqatti dhufan eenyudha maqaan isaanii eessarraa dhufan waan jedhu irraati jala qabnu. Tole ani maqaan kiyya Abdul Jalil Abdallaati Oromoo TV dhaan bakka bu'ee har'aan tana as jira. Oromoo TV malees akkasumatti reediyoo sagalee Oromiyaa tan Minnesota keessatti Oromoo tajaajiltu bara 19 hojjechaa jirra. Ammallee itti fufaa jiranisanis Oromoo TVnis bara 15 guutuu hojjetee jira. Isa sanirras keessattuu bara 5 dabre kana guutumatti waliin hojjechaatiin jira. Tole jazakumullahu khairan maashaallah raadiyoo irratti dalaguudhaan waggaa 19 akkasumas immoo gama Oromoo TV immoo waggaa 15 waggaa 5 kana immoo guututti akka dalagaa jirtan nu himtanii Oromoo TV'n aga dhaabbatee aga bu'uureffamee waggaa 15 dhaqqabee jira. Sochiin gama toora sabaa himaalee adda addaan illee argaa jirra. Oromoo TV waggaa 15ffaa isa adeemsa bu'aa bayii keessa dabarsee ilaalchisee qopheessaa akka jirudha. Kan hubanne keessummaa keenya kan taatanii guyyaa har'aa nuuf dhiyaatanillee dhimma kanarraa wal qabsiisee ergaa akka dabarsanuu fi waan tokko irraa inshallah gaafii isin gaafannuu qabna. Oromoo TV'n yeroo bu'uureffamu kaayyoon inni qabatee bu'uureffame maalidha? Obbo Abdul Jalil Abdallah. Tole galatoomii dura daandiin haqaa ibsuudhaa kana kennuu isaatiif galata guddaa qabnaa fi Oromoo TV'n bara 15 dura nama tokkichaanii jalqabee akkamitti jalqabee biyya tana Minnesota tana keessa Oromoo hedduudhaatu jira. Haa ta'u immoo sagantaaleen garaagaraa tan gaafa Afrikaa hedduudhaatu dabraa ture. San keessa if dhabnaan Oromoon tun wal jidduutti qunnamtii isii barbaachisaa akkasumatti illee haala biyya keessa jirullee uummataan gahuutu barbaachisaa warra biyya tanaatti wajjinillee wal barsiisuutu barbaachisa. Kanarraa ka'eetii namni tokko akkamitti ka Oromoodhaa kunis dhabamee jechuudhaan deemee
warra televizyina biyya kanaatti dabarsu kan haala tolaatiin dabarsaniitu jira isaan san gaafate ogummaa ni qabda lakkiin qabu qabeenya qabda lakki ammaan tanatti qabu duuba maal barbaadda TV Oromoodhaatiinis akka dabruun barbaada kanarraa ka'aniiti akkas taatugaa leenjifamuu si barbaachisa jaaniini leenjisa san fudhatee qophii san jalqabe kaayoonsaa ummata odeeffannoo hin qabneef fannoo kennu barsiisu bashannansiisu akka faranjiin jettutti educate entertain fi nuusii isa barbaachisullee akka harkatu godhuudha kaayoonsaa. Tole gabaabumatti nu ibsitanii jirtanii dhugumatti haqiiqatan waggoottan darban kun waggoottan 15 yeroo dheeraadha. Yeroowwan dheeraa kana keessatti xiyyeeffannoo wantoota gurguddoo irratti kennitanii irratti hojjechaa turtan maal fakkaata waan jedhu irraati mee gaafiiwwan gaggabaabaa tokko osoo jalqabne hubannoof akka nuuf ta'uudhaaf. Tole bara 15 dabran kana keessa beektaa wanni jabduun biyya irraa dhufne biyya alaatirraa waa tokkollee odeeffannoo garaagaraa kana qopheessanii dabarsuun silaa hin barbaachisu ture garuu biyya keenya keessatti haalli mijaawaadhaa miti Oromoon haga arraan tanaa miidiyaa walaba ta'e gaazexaa haa ta'u reediyoo haa ta'u TV haa ta'u biyya keenya keessatti haala walabaan dabarfachuu hin danda'u saniitu akka biyya alaa baanu nuufi isinillee ammaan tana daandii haqaallee Oromoo TV illee warra biraatillee kan maqaa Oromoodhaatiin biyya alaa tanarraa waa dabarsan saniitu isaan dirqe duuba televizyinni kun kan ammaan tana Oromoo TV'n kuni wanni dhaabbateef guddaan falmaa ilmaan Oromoodhaa barbaadan sanitti xiyyeeffachuudha wanni itti xiyyeeffatu falmaa mirga namoomaa falmaa yoo rakkoon jiraatte yoo rakkoon baqattootaa jiraatte yoo lafti saamamiinsi jiraatte sababa saniin ammoo namni hidhamuun ajjeefamuun manneen hidhaadhaa gaa Oromoodhaan guutamuu isaa namuu akka gaaritti hubata san hundaafuu waa'ee odeeffannoodhaa ummataaf dhiheessuu qofa osoo hin ta'in eenyumaatumaa'uu warra Oromoo bira dhaabbatee isaaf falmu san ta'uudhaani Oromoo TV'n haga har'aan tanaa hojjetee hiriira nagaa kan garaagaraa kan deemu walga'iilee gurguddoo ilmaan Oromoodhaa waliin taa'anii waa'ee biyya isaanii irratti mari'atanii isaa ta'u walga'iilee gurguddoo barnoota namaa kennitu tan akka OSAadhaa Oromoo Studies Association jechuudha kan isaaniitti isaa ta'u inumaatumaa'uu soosoo Oromoodhaa kan naannoo biyyaatillee Oromoo TV'n haga biyyaatillee gama baatiinillee seenee bakka qabsoon itti gaggeeffamtullee irraa waraabee ummata Oromoodhaatiin gaheeti jira waan gurguddaa hedduu gurguddaa uummanni Oromoodhaa itti haajamu kan bakka biraatiin argamuu hin dandeenye mara haga dandeettii isaatitti tolaan bira dhaqee irraa waraabee ummata Oromoodhaa kan bakka adda addaatiin qunnamsiisaati ba'ee zamana duraa YouTube wanni jaaniin kun hin turre kanaafuu televizyina magaalota lakkuu Minneapolis fi St. Paul keessatti Oromoodhaaf mul'atan keessaan dabarsaa ture haa ta'u immoo eega YouTube'n dhalate addunyaa mara waliin gahuu jalqabe eega waliin gahuu jalqabe kana Oromoon bakka garaagaraatirraa qunnamtiin wajjin godhaniin gaaffii nuuf dhiyeessaniin maal jaanii kan hundinuu oomishamee akkamitti lafarratti faca'a maaliif ummata keenyaan biyya keenyaan hoo hin geenye jettu gaaffii gurguddoodhaatu nama lakkoofsaan akka biraatti guddaa ta'e irraa nutti dhiyaachaa ba'e gaaffii ta'e deebisuu irratti yoon kaniin jechuu irratti dhaabbadhu ta'e irra naa hoyyaadha osoon ifumaaf keessan kunne achirratti hin dhaabammaaf. Tole obbo Abdul Jalil mee miidiyaan tokko hawaasa bal'aa kana tajaajiluudhaaf ifaa jedhisan taasiftanii guddaadha ummata sagalee hin qabnee fi sagalee ta'uudha hojiiwwan gurguddootu dalagame gama miidiyaa keessaniin amma akka sannuu ibsaa jirtanitti mee miidiyaa kana miidiyaan kun socho'uudhaaf hojii hammana ga'u kan waggoottan darban kana keessatti raawwachuudhaaf maddi galii isaa maal ture miidiyaa tokko utubuudhaaf gargaaruudhaaf
wanni isa gargaaru keessaa wanni guddaan tokko keenyadha. Maddi galii keessan yeroo hagana dheeraa kanaaf sochoosuudhaaf maddi galii keessan maal ture? Tolee galatoomii gaaffiin tun gaaffii hedduu barbaachiftuudha. Biyya tana keessa warra miidiyaa qabuutu jira. Warra yeroo teenya eegganneetuma faranjiin biraatis yeroo sidaan eeggatti yeroo teenya eegganneetuma isaan kana gargaarsifannee waan garagaraa hojjechaa baane. Haa ta'u ammoo sanuma wajjinuu gargaarsa gurguddaadhaatu nama barbaachisa. Namoota haga xiqqaatu kiisha isaaniitirra waan hundinuu hojjenna hojii mataa keenyaa qabna. Hojii mataa keenyaa kana hojjechaati waan odeeffannoo garagaraa kanaas dhiyeessina Oromoo TV irraan. Duuba san hunda keessatti kiisha keenyarraa waanuma ifiif dalagannurraayi qabeenya keenya itti baasu nagaarraan tanaa. Haala san keessatti yeroo gabaabaa keessattuu barana yeroo kubbaa fa'aa dhiyeessuudhaaf jiraannu kubbaa fa'aa live stream godhaa turre yoo kadii daawwattanillee jiraattanillee hin beeku ammoo YouTube irra live stream osoo kubbaan san taphni deemaa jiruuti addunyaa mara agarsiisaa turre yoo akkasii san irratti namoonni harbi xiqqaan kan gargaaranii jira keessattuu ijoolleen takka Atlaantaa irraa fa'aa akkanatti hojjechuu kan barbaadan eega taateefu waan kana nutu sponsor godhe jechuudha waan nu gargaaraniitu jira. Asirraa immoo qabeenyi nuti baafnu kiishuma keenyarraayi. Arraan sana immoo bakka kiisha keenyaan gahuu dandeenyu geenye Oromoodhaan dhaqqabsiifne kana booda immoo Oromoon bakka tanarraa fuutee sadarkaa isaa ol guddisuudhaaf waan barbaachisu irratti qabeenyaan haa ta'u, humnaan haa ta'u, ogummaadhaan haa ta'u, karaa hundaanuu akka Oromoo TV kana nu harkaa fudhatan barbaanna. Akka nu wajjin guddisan barbaanna. Akka sadarkaa ammaan tana jiru kan yeroo ayyaana harkanne yeroo dalagaa hin qabne qofa hojjennu osoo hin ta'in namoota dalaguu danda'an fa'a qabeenyaan nu gargaaranii akka qaxxarree hojii isaanii akka hojii isaaniitti qabatanii akka hojjetan barbaanna. Guddisuu barbaannaa jechuudha bakka duraan jiru sanirraa. Haala duratti saniin oofuun tolaadhaa miti bareedaadhaa miti haala sanirraa olitti sadarkaa guddatti ol guddisuu barbaanna. Kanaaf ilumaa bara 15ffaadhaa kanaas kabajnee achumaanu uummata keenya qooda fudhachiisuudhaaf wanni tattaafannuufillee kanumaaf. Tole kana jechuun karoora keessan jechuudha kun amma waggaa 15 kana booda ammaan booda Oromoo TV sadarkaa yeroo boqonnatti hojjetamu osoo hin ta'in yeroo guutuun kennamee fi miidiyaan kun tamsaasni isaa hojjettoota qaxaree akka hojjetuuf hojjettoonni akka gubbatti hojjetanuudhaa fi karoorri keessan kanaan wal qabsiiftanii immoo amma sagantaan kun akka isan nu ibsaa jirtaniin gama toora yuutuubiidhaan darba karoorri keessan dabalata ammoo maalidhame karoora keessan osoo nu himtanii dhaggeeffattoonni keenyallee osoo hubannoo bal'aa argatanii. Dhugaadha hojii kana guddisuudhaaf waa hedduudhaaf nu barbaachisa. Sagantaalee wal faana dabruu dandeenyiitu nama barbaachisa. Saniif ammoo humna namaatiitu nama barbaachisa. Humna namaa birattillee humna namaa sana immoo argachuudhaafis qabeenyi gargaarsi qabeenyaa hedduu barbaachisaadha. San hunda eegaa walitti tolchineen booda akka guututti saantii kolleen kan uummanni Oromoodhaa baasu akka bakka qabutti kana hundaafuu ifaa ta'etti gubbaarrattis ijaarree jaarmeenyi san waan nuti hojjennu nuti oomishnu kana tajaajilee wanni akkasitti oomishame san ammoo biyya teenya akka dhaqqabuu barbaadna biyya teenya dhaqqabuudhaaf saatalaayitii barbaade jechuudha. So duuba karaa gabaabaadhaatti karoorri keenya sagantaa wal faanummaa qabdu tan ayinaadhaanis tan durirra caalaa bal'ina qabdu tan waa'ee falmiisa mirga namummaatii fi kana kanaa qofa osoo hin ta'in waa'ee barnoota fayyaatiitu jira waa'ee barnoota aadaatii jira kan afaaniitiitu jira kan oomisha garagaraa misooma jaaniiniitu jira kana hundaanuu uummata keenya dhaqqabuu barbaanna keenya waan akkasii san hunda of keessaa qaba karoorri keenya san
waan oomishame kana deebisnee uummata keenyaan dhaqqabuu danda'uudha. Uummata keenyaan dhaqqabuudhaafis saatalaayitii nu barbaachisa. Saatalaayitii saniifis qabeenya biraa keef danda'e nu barbaachisa jechuudha. Gabaabaadhatti sagantaalee walfaanummaa qabdu tan uummata keenya dhaqqabuu qabu lafa kaayuudha. Tole amma qophii waggaa 15ffaa keessan kan ilaalchisee qophii qophaa'aa jirutti jira. Qophii kana eessatti qopheessuuf deemaa jirtanii bakki sanitti qopheessitan kanatti keessummoonni argaman eenyufaadha wanta jedhu kanarraati osoo hubannoo nuuf kennitanii gaafiiwwan biraas immoo booda irratti hin qabnu. Tole Oromoo TV'n akka uummanni Oromoodhaan bira dhaabbatee humnaan qabeenyaan dandeettiin ogummaadhaan waliin hojjennu uummata Oromoodhaa kan keessattuu kan naannoo sana jiru bal'inaa jira. Guyyaan isaa sadaasa yookiin Noovembar 28 guyyaan isaa sabtiidha. Sabtii as deemtu tana jechuudha. Bakki Ukraine Event Center 301 Main Street North East Minneapolis achitti ta'uudhaaf jiraata. Yeroon itti jalqabamu sa'a 2 waaree booda ta'uudhaaf jiraata. Keessummoonni ammatti guututti listi isaanii himuu dadhabullee keessummoonni Toronto irraa ni dhufanii akkasumas Atlanta irraa ni dhufanii Winnipeg irraa ni dhufanii Dallas irraa ni dhufanii gariin nama Awurooppaa irraa illee isin bira dhufuudhaaf ni tattaafannoo ni jira ammoo guutuu isaa listi namoota guyyaa arba'aa kana beekuudhaaf jiraadha. Dalagaa addaan hiranneeti kan hojjechaa jirru dalagaa sanirratti ani waan ramadaminiifin guututti maqaa namaa himuu hin danda'ini. Haa ta'u immoo keessummoonni biyyoota reefuun sana maqaa dhabeessan hundarraa dhufuudhaaf jiraatan. Achumaanuu dhaggeeffattoota keessaniif illee wanni dhaamuu barbaadu guyyaan Noovembar 28 sabtii as deemtu bakki Ukraine Event Center 301 Main Street North East Minneapolis ta'uudhaaf jiraata. Yeroo sa'a 2 irraa jalqabee akka nuuf dhiyaatan barbaanna. Autoobisa garagaraatti bakka garagaraa qopheessinee jirra. Riverside'itti autoobisa dhufee isaan fuudhuutu jira warra makiinaa hin qabneef jechuudha. Akkasumatti illee Franklin'itti Starbucks duubatti warra makiinaa hin qabneef makiinaa baasa qopheessinee jirra. San malees Seent Antonii Seent Poolitti Seent Antonii mana guddaa adii fuula duratti baasa biraa qopheessinee jirra. Sa'a takkaa fi walakkatti baasni kun bakka san dhaabbachuudhaaf jiraata. Namni tokkollee akka sababeeffachuu akka hin dandeenye jechuudha. Qabbana ta'uu waan hubatu baasni illee qophaa'ee fi kanaafuu guyyaa sana akka dhugumaan nu bira dhaabbatanii walumaanuu Oromoo TV akkuma maqaa isaa kan Oromoon hundinuu keessatti if laaluu danda'u akka godhan kanumaa wajjin dhaammachuu barbaada. Tole Abdul Jalil akkuma beekamu sagantaan keenyallee sagalee raadiyoo daandii haqaa qabsoo hawaasni musliima biyya keessaa gaggeessaa jiru kanarratti xiyyeeffatee sagantaawwan hedduu dalagaa ture kanaan durallee mee sagantaan keessan immoo kanaan wal qabsiisee yeroo hedduu nusin hordofna Oromoo TV hayyoota islaamaa hedduu affeeruudhaan adeemsa uummanni islaamaa amma waggoottan afran darbe kana keessa ture hidhamuun isaanii akkasumas adeemsa mana murtiillee gabaasowwan tokko yennaa isaan kanaan dura hedduu dhiyeessitanii arginee jirra. Keessummootaaf beektotaallee affeertanii hojiiwwan isaan hojjettan hedduudha. Mee kanaan wal qabsiiftanii waggoottan darban afran kana keessatti qophiiwwan waa'ee dhimma islaama biyya keenya kana ilaalchisee qophiiwwan keessummeessitan keessa wal qabsiisanii ergaawwan tokko soo nu dabarsitanii. Tole ilmaatumaa jazaakallah amma bagana yaadachiifteehu waa'ee rakkoo musliimoota irratti deemaa jirurraa bal'inaan toora yeroo inni jalqaberraa yeroo rakkoon tun jalqabdurraa kaasee gara miidiyaalee keenya kan garagaraatiin akka bal'inaan gartee uummataaf dhiyeessaa baane sagalee Oromiyaa irratti reediyoo irratti uummanni biyya tanaa akka biraatti kan dhaggeeffatu keessaa tokko isa san keessatti torbaaniin waan deemaa jiru dabarsaa baane waan torbaaniin deemaa jiru irrattis uummanni akka qooda fudhatus gooneeti jechuudha. Tuuta akka Risaalaa Internaashinaal irraa tuuta akka masjidoota garagaraa kan biyya tana jiru kan masjida Toofiiq irraa waan tuutni Al-Ahbaash jaaniin kan biyya Libnaan irraa dhufee biyya Oromoodhaa biyya teenya keessatti miila isaa bargaafachuudhaaf tattaafatana akka uummanni keenya dura dhaabbatu keessattuu nuti amantii gar tokkoo cinaa dhaabbannee osoo hin ta'in ammoo ilmi namaa
fedhe waan fedhe hordofuu osoo danda'u mootummaan gara isiidhaatiin ammoo alaabaash kana fiddee alaabaash kanaatu amantii teessan ta'uu qaba jettee humnaan namaaf filu kana maleedhaas warra furmaata rakkoo sanii fiduudhaaf uummanni filate fuutee maqaa shororkaa itti maxxansitee dharaan hidhaanii luusiidhaati irratti bal'inaan gabaasaa gurguddoo godhaa baane reediyoo irratti televezyiinii irrattis hamma dandeettii keenyaa maaliif akkumaan jedhetti televezyiina kana yeroo qabaanne qofa hojjannaa haa ta'u immoo beeytoota gara masgiidanii haa taatu gara biyya biraatirraa warra gaafa konferensii gurguddaa fa'aa godhan ayyaana qabne jechuudha warra akkasiisan harkachuudhaa fi kan booddeen kana kagooneetu jira obbo Awwal Aloodhaa daawwattullee hin beeku waa'ee rakkoo ilmaan namaa kan sababa amantiidhaatiin akkamatti amantii sanis jibbuudhaan haa ta'u yookiin immoo amantii islaamaa kanarratti roorroo deemturraa bal'inaan akka uummata keenya barsiisu godhuu dandeenyeeti jirra. Fuuldurallee bakka miidhaan jirtu, bakka cunqurfamni jiru, bakka mirgi namoomaa itti dhiitamu mara nuti akka namaattis dura dhaabbannee akka televezyiinaa fi akka reediyoonota qabnu reediyoonota kanumaa wajjin waliin himuu barbaadu reediyoonota lama qabna jechuudha. Sagalee Oromiyaatu jira, reediyoo hawaasa Oromootu jira. Martinuu walta'iinsaanii yookiin doominaanii waliin hojjetan Oromoo TVdha wajjini waan garii waan Oromoo TV irratti dabru achirratti illee ni finna reediyoo irratti ni finna garuu waan reediyoo irratti dhufu guru hunda ammoo TV irratti fiduun waa xiqqoo waan nama dhibuuf jecha bakka sana amma dura hin qindeeffanne fuulduraaf ammoo waan reediyoo irratti dhufu sanis gara TV irrattis akka dhufuu danda'u ni tattaafannaa gaa walumaa galatti miidhaa fi cunqursaan bakka takka miidhaa fi cunqursaa addunyaa maraati. Ajjeechaan nama tokko irratti gaggeeffamtu ajjeechaa ilma namaa hunda irratti gaggeeffamtu. Heeraan ala ilma namaa hidhanii akkasitti torchar godhuun san hundinuu waan heeraanis dhoorkaadhaa, rabbi bira dhoorkaadhaa, ilma namaa bira dhoorkaadhaa, nu biratti dhoorkaadhaa, televezyiinii keenyalleen falmaadhaaf dhaabbate akkuma jeesanitti bira dhaabbataa uummata miidhame kana cinaa. Kanaafuu dhaggeeffattoonni keessanillee haala sanitti hubatanii bakki irraa falmachuu danda'an Oromoo TV tahuu hubatanii Oromoo TV bira akka dhaabbatan kanumaa wajjiniin afeera. Tole dhaggeeffattoonni keenyallee kan qophii kana hordofaa jiran kan keessumattuu naannoo Minneapoolisitti argaman qophii kanarraa akka qooda fudhatan nulleen asumarraa dhaamsa kennadha. Mee kanaan wal qabsiiftanii obbo Abdul Jaliil akka carraa ta'ee raadiyoon daandii haqas qophii waggaa tokkoffaa ishee torbaanuma kana keessattidha kan qopheessuudhaaf qophii gubbaa jirru. Miidiyaa tokko hojjechuudhaaf bu'aa ba'iin inni jiru gama kutaa teeknikaan haa ta'u odeeffannoo sassaabuudhaan haa ta'u sagantaa dalaguudhaan haa ta'u gama hawaasatti dhaqqabsuudhaaf hojiiwwan jiran kan beeku nama akka keessanii miidiyaa kanarra yeroo dheeraaf turtanii jirtanii. Kanuma wal qabsiiftanii dhaggeeffattoota keenyafillee ergaan isin dabarsitan maalidha? Raadiyoon kun raadiyoo akkuma hawaasa tajaajiluudhaaf hawaasumarraati burqitee kan roorroon ishee argitee rakkinni dhaleedha. Galteen biyyatti galte kun kan dhaleedha. Mee kanaa wal qabsiiftanii nuufillee akkuma keessan dabarsitan kanallee miidiyaan kun hawaasumarraan kan gargaaramaa jirudha. Bu'aa bayii hedduu bahameetidha kan hawaasaaf sagantaa tokko qopheeffamu. Dhaggeeffattoota keenyafillee qophii keenya waggaa tokkoffaa keenya kana ilaalchisee ergaan isin nu dabarsitan maal jennaan nama miidiyaa keessa jirutti waan miidiyaan isa barbaachisu beeka. Tole hedduu galatoomii waan gaarii rasaaftee reediyoon daandii haqaa waan jajjabaa waan gaggaarii waan uummanni Oromoodhaatis ta'u uummanni Muslimaa barbaadu hedduudha oomisha. Waan tokko tolchuun oomishuun sagantaa sa'aa tokko tolchuudhaaf qopheessuudhaaf achiin duuba sa'aa dheeraadhaatu jira. Sa'aan dheeraan san sa'aa 8 ta'uu danda'a yookiin immoo guyyaa 2-3 fa'aa ta'uu danda'a. Qabeenya guddaadhaatu itti baasi yeroonis dheertuudhaatu itti bada. Yeroo dheertuu san namni kun immoo yoo qabeenya qabaatee yeroo dheertuu san jala taa'ee odeeffannoo san guuruu danda'e malee sa'aa takkitti namni callisee taa'ee eeggatu san
tolchuu hin danda'u. Haguma yerootti balleesse, haguma qabeenyatti balleesse sagantaaleen tolti. Kanaafuu dhaggeeffatoonni har'aantan nu dhaggeeffatan kun reediyoo daandii haqaa gubbaan nu dhaggeeffachaa jiran kun yoo waan reediyoo daandii haqaarraan isaaniif dabrutti gammachuu kan qabaatan taate qabeenyaan, humnaan, dandeettiidhaan waan qaban hundaanuu cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha. Akkuma qabatti je'ee wanni biyya alaa teenyee biyya alaatirraa sagantaalee garaagaraa qopheessuu nu dirqe waan biyya teenya keessatti hin danda'amneef biyya teenya keessa dhaqnee haalaallu afaan Oromoodhaatiin afaan nuti beeknuun sagantaaleen karaa walabaan qophaa'uu dandeessu takkallee hin jirtu. Gaazexaan tokkollee hin jiru. Reediyoon dhugaadhaan ni jira. Reediyoon ka'uun warra wayyaaneedhaati. Televezyiinii dhugaadhaan ni jira. Televezyiinii olola wayyaaneedhaa qofa geggeessuudhaaf jira. Kanaafuu reediyoon bakka biraatirraayis ilaaluu ni danda'a. Hundinuu yookaan kan jaarmiyootaati yookaan immoo kan mootummaa akka VOAdha kan mootummaa Ameerikaati jechuudha. Hundinuu fedhii mataa isaanii dabarsan. Haa ta'u immoo Oromoon namni musliimaatis walabummaadhaan karaa ifiif ijaan laalu saniin danda'uu qaba. Maaliif kana jaa fakkeenyaaf yoo tan wayyaaneedhaa kalaallu taate wayyaanee nuti yogguu achi laallu waan biyya teenya keessatti deemaa jiru cunqurfama nutti mul'ata. Beelaatu nutti mul'ata. Uummanni miidhamuu hidhamuu torchar ta'uudhaatu nutti mul'ata. Gara isiidhaatiin ammoo wayyaaneen kanaan guddina jettiin misooma jettiin dimokiraasiidha jettiin duuba gaa waan kana dhugaa isiidhaa kagabbaasuu danda'u miidiyaa nuti qabnu jechuudha. Miidiyaalee walaba ta'an kana jechuudha. Daandii haqaatis san keessaa tokko. Kanaafuu dhugumatti odeeffannoo haqaa yoo barbaade uummata falmuufiin barbaachisu kanaaf falma nama isaaf falmu yoo kan barbaadu taate warra sagalee hin qabne kanaaf nama sagalee ta'u yoo kan barbaadu taate cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha. Bara tokkoon bageessin ga'e bara tokkicha keessan kana bakka itti gootaniif na hundaa'uu hubannaan isin cinaa dhaabbachuudhaaf dhibbaa dhibbattiin wa'ada galaa tokko sani kan lammadaa immoo warri akkanatti ummata fiitiif falman kun hundinuu miidiyaalee isaanii akkaataa itti qindoominaan waliin wal gargaaranii odeeffannoolee wal jijjiirratanii akkasumatti illee waan baasii irratti illee wal gargaaranii karaa ittiin ummata keenya dhaqqabsiisuun itti danda'amu irratti gara keenyaan waliin qindeessuudhaaf qophaa'uudha jechuudhaan barbaada. Dhugumatti dhaggeeffatoonni keessan kaarraan tanaa kun daandii haqaatis akkasumatti akka cinaa dhaabbataniin gaafadha. Tole obbo Abdul Jalil Abdallah Oromoo TV irraatii jazaakallahu khairan turtii nu wajjin taasifteef hawaasti kennalleen waamicha isin taasisaa jirtan kan awwaatanii fi qophii keessan irratti akka argaman nulleen abdii guddaa qabnaa. Waamicha keessan kan dhaggeeffattoonni kennalleen kan naannoo hundatti argaman akka awwaataniif ammallee irra deebinee sagantaa keenya kana irratti beeksifna. Hedduu galatooma jazaakumullahu khairan. Inshallah qophiiwwan biroo irratti illee deebinee wal arginu taana. Inshallah fuulduraaf qindoominaan hojiiwwan wajjin hojjannu ni jiraata. Odeeffannoowwan wal jijjiiruullee haa ta'u qophiiwwan wajjin hojjannu ni jiraata jedhee abdiin qaba. Yeroo birallee deebinee akka wal arginu ammallee abdiin qaba. Jazaakallahu khairan obbo Abdul Jalil turtiin wajjin taasistaniif. Isinilleen reediyoon daandii haqaa kana nuuf kennuu keessaniif jazaakumullahu khayra jazaa. Fuulduraafis akka guututti waliin hojjechuu dandeenyu abdiin teenya guddoodha. Fayyaada nagayaan nu jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ربي يا جبار جبيني قيتما إلهي يا جبار جبيني قيتما عرب الروسكان قبر ما سما وانسما ليجرو قبرمقوم kabajamtootaaf hordoftoota dhaggeeffattoota keenya qophii gaafiif deebii keessummaa keenya wajjin taasifneerra ergaa akka argattan abdii guddaa qabna. Eeyyen miidiyaan ijaa fi gurra ummataati. Miidiyaan kun hojjechuudhaaf deeggarsa hawaasa isaa barbaada. Deeggarsa humna namaa barbaada. Deeggarsa qabeenyaa barbaada.
miidiyaalee keenya kan dadhabneef ifanneen jedhin ifaajanii dadhabanii hawaasa isaanii tajaajilaa jiran cinaa dhaabbachuun ammoo dirqama keenyadha. Kanaaf miidiyaalee cinaa dhaabbannee kunuunsinee wanta isaan barbaachisan hundaan isaan cina akka hiriirru nus dhaamsa kennaa guyyaa har'aati. Kabajamtoota hordoftoota dhageeffattoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Sagantaawwan keenya guyyaa har'aa gama goolabutti deemaa jira. Sagantaawwan keenya osoo hin goolabiniin dur mata dureewwan oduu guyyaa har'aa isin haa dhageessifnu. Musliimoonni balaaleffannaa barkum 2005 baatii caamsaa keessa masjida Anwaaritti taasifame hoggantanii jirtu jechuun hidhaman akka mana hidhaa Qaallittiitti hidhaman murteeffame. Manni murtii waliigalaa masjidni guddaan Sheek Hojelee majliisota seeraan alaa magaalaa Finfinnee jala akka seenu murteesse. Musliimoonni magaalaa Finfinnee fi Jimmaa irraa qaamota mootummaatiin ukkaanfamanii hidhaman guyyaa kana 14 mana murtii dhihaatan. Naannoo Affaaritti kan barsiisa Ahbaash cimsanii balaaleffataa turan Haaji Siyyuum Awwal pirezidaantii bulchiinsa naannichaa ta'uudhaan filaman. Maanguddoon umrii 85 kan ijoollee isaanii wajjin waggaa tokko ol mana hidhaa Daseetti hiraarfamaa turan ammas beellamaman. Mormii karoora maaster pilaanii magaalaa Finfinneef labsii caffeen Oromiyaa magaalota Oromiyaa irratti dabarsee ture hordofee mormiin cimaan kahaa akka jiru beekameera. Dargaggeeyyiin Oromoo 2 guyyaa wiixataa Ameerikaa kaabaa magaalaa Minneapolis qaamota hin beekamneen kan ajjeefamanii fi namni tokko kan akkaan madaa'e ta'uu beekameera. Kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin keenya guyyaa har'aaf qindeeffannee qabannee dhiyaannee kana fakkaatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hojiiwwan hojjetaa jiru Rabbi nu haa laaffisu. Kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa har'aa kan qindeessee isiniif dhiyeessan obboleessi keessan Hamzaa Booranaa fi gama kutaa teknikaatiin obboleessi keenya Abul Khayran wajjin ture. Sagantaan keenya guyyaa har'aa asumarratti dhaabbata. Beeksisa raadiyoo daandii haqaatiin asumaan nagayaatti saniin jenna. Hamma sagantaa keenya taanutti deebinee wal arginutti wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kaayoo qabsoo hawaasni muslimaa itti jiruu fi barnoota aqiidaa qulqulluu barsiisuu akkasumas odeeffannoo gocha garaa jabeenyaa kan mootummaan abbaa irree hawaasa muslimaa irratti geggeessaa jiru hawaasa muslimaa kan biyya keessa fi biyya alatti argamu hundaaf odeeffannoo laachuuf raadiyoo daandii haqaa 27 tamsaasa isaa eegalee raadiyoo daandii haqaa hamma danda'ameen adeemsa waggaa tokkoo kana keessatti hawaasa keenya wal hubachiisuun gama raadiyoo daandii haqaatiin yaaliin cimaan taasifamee jira. Adeemsa waggaa tokkoo kana keessatti seena biyya keenyatii fi seena ulamootaa biyya keenyaa hamma dandeenyeen hawaasa keenya biraan gayuu yaallee jirra. Raadiyoo daandii haqaa. Seenaan muslimtootaa akka guutuu addunyaa kaleessaa keessa turetti maal fakkaata? Har'a hoo maal irra jira kan jedhu of duuba deebi'uudhaan qabatama amma jiruun wal madaalchisuu yaalee jira. Raadiyoon daandii haqaa ummata muslimaa biyya keenyaa addunyaa gubbaatti argamu wal qunnamsiisuun hawaasa muslimaa biratti riiqicha tahee argamee jira. Raadiyoo daandii haqaa isin qobsiisu qobsuma barakaa sinirraa haqa busharree makhluuqaa salaamun alaykum jarri daandii haqaa. Raadiyoon daandii haqaa dhimma amantii cinaatti dhimma hawaasummaallee xiyyeeffannoo keessa galchuun haala jiruu fi jireenya baqattoota lammiilee biyya keenyaa gadi fageenyaan gabaasaa ture jira. Filannoo bara 2007 kan mootummaan sagalee hawaasaa saamee ture jalqabaarraa hubannoo kennuuf gabaasa jiru hawaasaa dhaqqabsiisee jira. Raadiyoon daandii haqaa tamsaasa sagantaa isaa torbaanitti guyyoota 2 dabarsuun kan jalqabee ture booda irratti sagantaalee birootti dabaluun torbaanitti gar guyyoota 5tti ol guddisuun sagantaa afaan Amaaraatis of keessatti ammasuun hawaasa isaa tajaajiluu irratti
argama. Raadiyoon daandii haqaa hundeeffamee takka lama jedhee waggaa tokko lakkoofsisuuf guyyoota muraasattu hafaa. Bagaa falmattanii dalaay dawaan gaarii arraa galmaa geessee nu garsiiftan firii. Isin hagargaaru nu dheeradaa umrii. Raadiyoon daandii haqaa ji'oota darban kanneen keessatti bu'aa ce'ii hedduu tarkaanfatuun bu'aalee hammana hin jedhamne galmeessisee jiru. Oduuf sagantaalee isaa cufa karaa danda'ame hundaan hawaasa bal'aa biraan gayuudhaaf appilikeeshin Androidii fi iPhone, saatalaayita, ziinoo reediyoo fi sabquunnamtiilee hawaasaa kan garaagaraa irratti dhimma bahuun hawaasa isaa tajaajiluu irratti argama. Of duraafis kan caala ol guddachuun gara sadarkaa televizyiinatti tarkaanfachuudhaaf hojjettoonni raadiyoo daandii haqaa yaalii cimaa taasisaa jiru. Maarree isinis dirqama isanirraa eeggamu bahu. Waliin taanee raadiyoo daandii haqaa kan haa guddifnuun yaamicha kenna. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Raadiyoo daandii haqaa. Rabbii wajjin jira falmattoota haqaa warreen addaan baasu tuuta callaa baaqaa ashabbaarii janii ittis baasa maqaa namni haqaan deemu galmanuu madakaa namni haqaan deemu galmanuu madakaa. Bagaa falmatanii dalaay dawaan gaarii arraa galmaa geessee nu garsiiftan firii. Isin hagargaaru nu dheeradaa umrii.